Bareedina dubra achi himan sayyidul ummati. Osoo intalti tokko god dhufte min ahlil jannati. Samaa'ii duniyaarraa dachii gad ilaalte fageenyatti. Dachiidhaa fi samii jidduu guutuu guututti ibsiti. Urgaan siitiis ajaa'iba addunyaa ni urgeessiti. Urgaa addunyaarra hin jirreen addunyaa girgireessiti. Shaashiin sii tan mataa gubbaa uffattee qabdu takkittiin. Addunyaa fi waan addunyaa keessaa hunda caalti wanti yoo guftaan isii akkasii isiidha maal jettaati. Kan dubreen achi akkanaa akkam taati isa jennanni. Kan isii duniyaa wal gahee bahee hanga ifnanni. Kan jannataati maal jechuu beeyna nuun golle jannanni. Seensisee nu agarsiisu ballakan isaa rahmanni. Ballakan isaa rahmanni.